أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله ثم أحياهم، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Aya. ألم تر. ألم تر. See argamaa kiyya na ajaa'ibdu. إلى الذين خرجوا من ديارهم. من أمر هؤلاء الذين خرجوا من ديارهم. Amrii orma ganda isaanii irraa ba'e kanarraa na ajaa'ibdu. وهم ألوف. Amma istifhaama bakka tanaa istifhaama ta'jiibaa jedhaniin. استفهام تعجيب وتشويق للسامع. الاستفهام هنا jettanii biratti استفهام تعجيب وتشويق للسامع. Nama gartee quraana caqasu kana hawwisiisu sun jedheen. Amma maanaan maal ta'a? ألم تعجب. See argamaa kiyya na ajaa'ibdu. من أمر هؤلاء الذين خرجوا من ديارهم. Amrii orma ganda isaanii irraa ba'e kanarraa na ajaa'ibdu. وهم ألوف haala isaan kuma hedduu ta'aniin. حذر الموت. Sodaa du'aatiif. فقال لهم الله موتوا. Nama 4000s jedhan, 8s jedhan, 70 illee jedhan. Rabbiinu kuma hedduu ta'aniin jedhu mukte. حذر الموت sodaa du'aatiif. فقال لهم الله duuba rabbiin isaaniin jee. موتوا. Dhumaa jeen bakkuma dhaqan sunitti guyyaa 8 dhumanii ta'an hanga ajaawan takkatti. Kana ambiyaan tokko osoo deemurra dhufee Hizqiil jedheen rabbii isaa kadhate. Yaa rabbi, orma kana naa kaasii jee kadhate. Rabbiin jiraachisee kaase jara guyyaa 8 kun eega du'anii lala. Arrallee isaan ni ajaawan jenne orma kun iji isaanii kuma jameeytaa jennee addaatti saabuna fedhan yoo miiccatan amma hin urgaa'u jan qaamni isaanii. Asarri du'a sunii guyyaa sun irraa itti hafee lala. Amma duutummaan isaanii kun umar du'a ibraatiis jan du'a gorsaa du'a jalaa yoo ta'es rabbi kadhaan kaduu illee ni kaaftiidha wanni quraanii mukallummaa. Rabbi kadhaan jabeenya meeshaa rabbii mumintoowwanii kanneen irraa nama du'a kana naa kaasee jette rabbi numa kaasa. Kunoo kaase qaba. Jara guyyaa 8 bulee ajaa'ee kaase rabbiin. Sababaan ganda jarri kun itti yaa'an maali? Mooticha isaanii tokko akka jihaada godhaa jeeni jihaada jedhame. Kana dheefa jihaadaatiif kaanii gaddaa yaa'an biyya jihaannee hin jirre bakka jihaada namni nama yaamu hin jirre dhayna jedhanii yaa'an jechuudha. Ogguu bakka sun dhaqan rabbiin achumatti ajjeese. Maal jechuun kan ammaas dheefti du'a duraa naman baaftuu dhaluu kan itti. Qaddara rabbii du'a dheefti naman baaftuu kadhaa rabbiin nama baasaa jechuudha. Guyyaa 8 ogguu isaan bulan ambiyaan rabbii dhufee itti kadhatee Ezekiel kajaan achi booda rabbiin akkasi kaase. Sunnu haasa'uu deema rabbiin. ثم أحياهم. ثم أحياهم. Eeganaa duba rabbiin isaan jiraachisee. إن الله لذو فضل على الناس. ثم أحياهم. Eeganaa rabbiin isaan jiraachise. Du'aayyaa ambiyaa isaaniitiin lala. إن الله rabbiin لذو فضل على الناس. Saahiba tolchuu dalagiinsaati. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Ammoo kanaa jenne malee irra hedduun namaa tola rabbii kanarraa galatan galchuu. Amma kana keessa maaltu jira? موتوا ثم أحياهم asli keessa jira. موتوا ثم أحياهم jidduu ijaaza hasfi jedheen. Mootuu jeen jechu Rabbiin famaatuu jechu jira. Thumma ahyaahum, ni dhumanii Rabbiin isaan jiraachise. Haya. Qaatiluu fi sabiilillaahi. Qaatiluu fi sabiilillaahi, duuba diin Rabbii ol godhuudhaaf jecha lolaa. Wa'lamuu. Eenyu isaan baaneet Rabbiin ammoo kana keessa hasbii jira baas. Thumma ahyaahumullahu, eeganaa Rabbiin ni jiraachise. Faqaala lahum qaatiluu fi sabiilillah, diin Rabbii ol godhuuf jecha lolaa jeen jechu, jihaadan dheeysinaadha. Wa'lamuu. Beekaa. Anna Allaha samii'un aliim. Rabbiin dhageyaa beekaadha, beekaadha kan jecha keessan dhaga'u, kan iyyaa teessan beeku. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Man dha alladhii yuqridullaaha, eenyu mee namni Rabbiif liqeessu jedha, liqii gaarii taate lala. يضاعفه له. Kan dachaa Rabbi isaaf godhu. أضعافا كثيرة. Dachaa godhiinsa hedduu. الله يقبض. Amma qardan hasanaa kana iqraadan hasanaa godha, iqraadan hasanaa bira qadha, liqeeysiinsa gaarii ikhlaasa qabu, riyaaf kan ta'in, sobaaf kan ta'in, halaal ka ta'e. Liqiin takka liqii gaarii ta'uudhaaf waa 10 barbaaddi jenna. Fuuldura keenya inshaa Allah itti dhufna. Waa 10 ta qabduutu qardan hasanaa ta'a jenna. Sanirraa kurnanirraa tokkoffaa ikhlaasa, lammaffaa horiin ati irraa kannattu halaal ta'uu, namicha kannattuuf kana jaalachaa kannuufii, ammas deebii waan jaalatturraa ta'uu. Akkana waa 10 qaba liqeeysiinsa gaarii akkasii. Mee namni Rabbiif liqeeyse eenyu jedha Rabbiin? Fayudaa'ifahu, kan duuba Rabbiin isaaf dachaa godhu, huu qardan deeffatan, lahu mani deeffatan. أضعافا كثيرة. Dachaa godhiinsa hedduu jecha. الله يقبض. Rabbiin ni qaaleysa. ويبسط. Rizqii isaa nama fedhetti, nama fedhe ammaas itti rakasheysa Rabbiin lala yoo okaanoo. Wallaahu yaqbidu, Rabbiin waan fedhe ni qaaleysa, waan fedhe ni rakasheysa. Maal jechuun okannaa inni kun? Qaalii fi rakishni dalagaa Rabbii Khaaliqaati. Mootiinis qaaleessuu hin danda'u, rakisheessuus hin danda'u mootiin addunyaa dhalaa. Wanni irraa beeytan amma mootiin tokko ka'eeti naggaadotaan isinii kana godhe jaala. Wanni inni maqaa dha'e sun kutte saba jirma. Innummaa maqaa dha'uudhaaf Rabbiin ni hinaafa bar Rabbiin. Yommuu itti dhiisan Rabbiin immoo gad deebisa waan takka. Wanni irraa hubattan amma jimaa amma kana qaalee kana zamana gabaabaa dura re'een nyaattee dhiifte itti kannanii re'ee. Miikkaaf geessaniiti ka miikkaa sun keessa dhiifte re'een akkana bira bultee kuftee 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 lafa gad naqanii miilaan namuu irra yaa'ee maraataan hundi nyaatee fixee. Sani gaa Rabbiin laala qaaleessuun dalagaa Rabbii waan ta'eef hogguma takka godhee Rabbiin amma nama godhee jecha. Wallaahu yaqbiduu wa yabsutu, kana kunoo Rabbiin. وإليه ترجعون. Gama Rabbiin dachaatan jira. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل. Alam tara, yaa ergamaa kiyya, alam taajib kunis akkasuma ta'a. Mee ajaa'ibdu oduu jammaa Israa'el kanarraa mee ajaa'ibdu. من بعد موسى. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل, yaa ergamaa kiyya, ألم تعجب, hin ajaa'ibdu isaa, من خبر الملأ من بني إسرائيل, oduu jammaa bani Israa'el irraa ta'e kanarraa hin ajaa'ibdu. Yookaan ألم تر, sas hin geenye, oduun jammaa bani Israa'el irraa ta'e tokko sin geenye? Yoo si ga'u baate siifin haasawaa, caqasa. من بعد موسى. Eega Muusaati haala ta'aniin. إذ قالوا لنبي. Ogguudha nabiyyi isaaniitiin jaan. لهم ابعث لنا. Shamuwiil jedhin maqaa isaa. ابعث لنا, mee nuu godhi. ملكا نقاتل في سبيل الله. Mootii tokko kan isaa wajjiin lollu karaa Rabbii keessan nuu godhi hogguu jaaniin, oduun orma kanaas hin geenye? Yoo si ga'u baate siifin haasawaa, caqasiidha. قال. Duuba nabiyyiin sun ni jedheen. هل عصيتم Sa isin ni sodaatamtanii إن. كتب عليكم القتال. Yoo lolli isinirra waajiba godhame. ألا تقاتلوا. Loluu dhabuun. قالوا. Duuba ni jedhaniin. وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله. Maaltu nuu sabate jedhaniin karaa Rabbii keessa loluu dhabuudhaaf. وقد أخرجنا من ديارنا. Haala biyya keenya irraa baafamneen. وأبنائنا. Ilmaan keenya keessaa kaafirri nu baasee jiruun maaliif loluu dhabnaa ni lolla jedhaniin. فلما كتب عليهم القتال. Duuba lollee ogguudha isaanirra waajiba godhamu. تولوا. Gara galan jedha. إلا قليلا منهم. Nama waa xiqqoo isaanirraa ta'e malee, nama 313 malee, nama 313 malee. Ormaa Xaalutti wajjin laga dabre sun Jaaluut jedhanii kaafira hamaa tokko irraa sallatee sunii walolu jiran gaafa sun. والله عليم بالظالمين. Rabbiin nama lubbuu isaa miidhu beekaadha jedha. وقال لهم نبيهم. Duuba nabiyyiin isaanii jedha. إن الله قد بعث لكم. Rabbiin kun dhugaa isiniif godhe. طالوت ملكا. Xaaluuti mootii isinii godhe, isaa wajji deemaadha isiniin jee jedhe. قالوا. Xaaluut jechuun mootii isaaniiti. Wanni Xaaluut isaan jedhiif dheerina isaatiifi. Nama hundarra mataan dheera jechuu kun mataan. Inni kun ammaas nama Salaale akka gartee warra halloo dabbaqu kana Salaalee uti jennaan kana warri Salaalee jedheen hiyyummaaf osoo hin ta'in nama waa dabbaqu. Dheera ammas. Rabbiin kun Xaaluuti mootii isinii godhee jee. قالوا. Ni jedheen. أنى يكون له الملك. Mee akkamiin mootummaan isaaf taati jenni. علينا. Nurratti. ونحن أحق بالملك منه. Haala nuti mootummatti isarraa qataane lala. ولم يؤت سعة من المال. Haala ammallee bal'ina horii irraa ta'e kan naminiin nama waa lama qabuutu mootii ta'a. Ilmaan warra mootii keessaa ta'ootu irraa hin taane horii illee hin qabu mee akkamiin nurra mootii ta'a. Wanni kana jedhaniif gaafa suni nabiyyummaan hortee Laawi binu Yaaqoob keessa. Rabbiin kun beekaa koo biyya tan amma biyya adda addaa tan amma biyya garii maayikooni kaayaa, biyya garii dhakaa adda addaa kaayaa, biyya garii horitti saayisa, biyya garii namatti taasisa, biyya garii mishingatti taasisa. Biyyi tun hunda irra deemtee ilaalte amma waan kanneen qabdi Rabbiin. Akkasitti nabiyyummaan hortee Laawi binu Yaaqoob keessa. Mootummaan hortee Yaawuuzi. Inni kun ammoo hortee Banyaamiini. Lachuu keessa jiru. Akkasii wajjin ammaas nama lagaa bishaan waraabbatee magaalaa gurgurata. Bishaan kana gobeetti geesseeti bishaan kanaan warra jiraachisa. Ammas dabbaaqa nama qalloo tana fa'aa gandarraa guuree dhufee dalagu faqiira. Lala. Akka jedhan nabiyyiin sun Shamwiil sun Rabbi kadhateeti utuu uummanni akkas jedhuun yaa Rabbi kiyya nama ganda kanaa mootii ta'u naa mul'isii jee Rabbi kadhate. Kana duuba Rabbiin ulee takka kenneef. Ulee tanaan qiyaasi namni ulee tanaan wal qixaa mootiin isaanii isa jira. Ulee dheertu isaa bara. Keeti amma ganda kana keessa ni jee kaa nama ulee tanaan wal qixaa barbaadan. Isa ta'e jechuudha. Namni ulee wal qixaa dheera namichi isaa bara morma kana dheerata. Achitti kun Rabbi Xaaluut isinii godhe jechuudha. Duuba akkamiin mootiin irra taane haala nuti mootummatti isarraa akka taane addunyaallee qabu miskiina kun namichi bishaan lagaa waraabbatee jiraata akkamiin mootii tahaa janiin. قال. Nabiyyiin isaanii ni jedhe. إن الله اصطفاه عليكم. Rabbiitu isa maratee jedhe isin irratti. وزاده بسطة في العلم. وزاده ammallee isaan jeela بسطة في العلم bal'ina beekumsa siyaasaa keessatti fi diin keessatti ta'es lola keessatti ta'es namichi duraanis barnoota ni qaba. Gubbaan Rabbiin itti barnoota maal? Barnoota siyaasaa akkatti nama bulchanii, akkaataa amantii kanatti geggeessanii, akkaataa itti lolanii, waa hundaa. والجسم ammallee bal'ina qaama keessatti ta'es duraanuu guddaadhaami daranuu haa. Maal jechuun waan namaa noom namni mootii tahu nama waa lama qabu. Lameen qaamaanis guddaa kan namni sodaatu. Jabaa beekumsaas ka qabu. Akkasii ta'uu qabaa. Wallaahu yu'tii mulka addunyaa ka qabu ammaas alama kana guutuu kan nama addunyaa qabutu jira amma. Wallaahu rabbii yu'tii mulka mootummaa isaanii kanna من يشاء. Nama fedheef. والله واسع عليم. Aliim rabbiin qaba kannaan isaa bal'ooti kakkatti kannuu fi nama kannuufis beeku jeen jechuudha. وقال لهم نبيهم. Duuba nabiyyiin isaanii isaaniin jeemmaas. إن آية ملكه. Isaaniitu bar haya milikeeta akka rabbiin isa kana shuumee waan akkanaa nu godhiin milikeeta nu garsiisiyani. Hogguu kana nabiyyiin isaanii maal jeen? Inna ayata mulkii mallattoon mootummaa isaa rabbiin isa isinirra maratuudha. أن يأتيكم التابوت في Sanduuqni tooraa keessa jiru kan isinirraa fuudhame isinii dhufu jira. فيه سكينة من ربكم. Sanduuqa tokkotu jira tooraatii keessa ta'a. Eega nabiyya laa Muusaan du'ee fuudhe rabbiin bani Israa'el kanatti aareet dachii balleeysanii gala. Dachii hunda guban. Kana rabbiin fuudhate. Quraana keenya kana fudhachuuf ta'a zamana boodaa. Duuba milikkeenni rabbiin isa kana isinirra maratuudha. Sanduuqni isinirraa fuudhame sun isinii dhumuudha jira. Fi sanduuqa sun keessa سكينة. Xumaaninaan qalbii teessanii kan jirtu ziqiin gaaf muduraatu hogguu lolan sanduuqa sun waan ni jennaan maleekaa fide jedhani qalbii isaanii zil jette na saramne jedhanii duuba sanduuqa sun keessatti ziqiin qalbii teessanii kan jirtu. من ربكم. Nabiyya Allah Muusaatu jedhan sanduuqa kana hogguu lolu if dura kaayan jedhan qalbiin isaanii zil taate hin dheeysan sanduuqa sun akkana dura kaanii lolan zik gurguccee banni takka hin jirtu gaafa duraa duuba sanduuqa sun keessa ziqii qalbii teessanii kan jirtu jechuudha. من ربكم. Rabbii keessa min kutubi rabbikum kitaaba rabbii keessanii irraa ammaas kan ta'e. وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون. Ammallee haftuun sanduuqa sun keessa kan jirtu haftuun sunuu waan Muusaa Aroon dhiisan irraa kan ta'e maaliif maal dhiisan Muusaa Aroon aaluun tun muqiimaa jedheen adaba quraanaa eeggachuu fi ziyaadaa jirti haftuu waan Muusaa Aroon dhiisan irraa taate keessa kan jirtu jennaan maali wanni isaan dhiisan yoo nun jaan wanni isaan dhiisan ulee Muusaa achi keessa jira, huccuu isaa keessa jira, kophee isaa keessa jira, shayii tawraata irraa taate keessa jira, huccuu Haaroonii keessa jira, imaama Haaroonii keessa jira. Maal irraa harkaan nama kanarraa kitaabuma tokko sanduuqa huccuu keessa kaa'an kitaabaas keessa kaa'uu nama danda'amaadha si agaru mala ammoo huccuu gubbaan keessa beeka huccuu gubbaadha kitaaba keessa malee si galee taamiluun malaayikatu haala malaayikaan isaan deemtuun. إن في ذلك لآية. Duuba sanduuqni kun isin dhufuu keessatti milikeeta rabbiin isa maratuuf tahee jechuudha. آية لكم. Milikeeta isiniif ta'edha. In kuntum mu'miniin yoo kabarateessa rabbiin isa maratetti amantan taatan. Achirra bullaa. Duuba ayata kana keessa balaagaan maaltu jira? Naam. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل keessa majaaz hasbii jira. فلما كتب عليهم القتال keessa ammaas إيجاز hasbii jira. فسأل الله ذلك النبي فكتب عليهم القتال وبعث لهم ملكا وبعث لهم ملكا فلما كتب jechuu keessa jira. Ammas آل هارون وآل موسى وآل هارون keessa مجاز بالزيادة ziyaadaan ta'e keessa jira. Aaluu kanatti nafsuma isaanii fedhanna. Lala آل موسى وآل هارون muqiima jenne barreef مجاز بالحذف keessa jira. Maaliif rabbiin aalu je. Amrii isaanii guddisuuf aalu Muusaa waan Haaroona jee malee waan Muusaa Haaroon keessatti dhiisan jennee fassarra jecha. Kenna mul'aa.